Bara namni jibbee arga waliin oodee, naannoodhaaf beekumsaa firoomaa wal qoodee, khayrii walii qoodee, sharrii walii qoodee, qawmii baay'ifatee ibliisni gammadee, kijibni dhugoomee akka hin taa'e gaddee, bareeni fokkisee fokkisaan bareedee, mu'min afaan nabee sheeyxaanni baroodee. Bishaan tolee motaa ibiddaan dhaamotaa soobatu minyaahee dhugaa nama goode yaa rabbiree keenya maaluma nu qoodde maaltu dhufa boodde yaa jirtuudha jamaa ittiin nu milkeessi yalla yaa ramaan ajab jiruu dunyaa wama ajaa'ibaa ilaal hundinuun fiffiigaa hundinuun daabaa gariin aqiidaa baaqaan aqiidaa dabaa yoo qalbiidhaan laallee wama nama dhibaa asiif na sukkaara waa lama bitatee gurgurata gabaa namatu jannata yookaan azaaba azaabnis tolaa miti dhaabbachuu qaba waan rabbiin dhowwe hunda jechuu qaba kunutuma jirra yaadeera gabaaba abbaa gibbii kanaati. Jiruu bal'ifachuun cunqursee walliiba. Innoo nama dhiisu keessa nama quuqaa. Ahiyaa dubbii akeeka amma yoom nuufamaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah yaa Rahmaan takbiir. Yaada sammuu keessan gara gaggalfadhaa maqaa koo barbaanaan ana biraa salaamu alaikum. Gabas.